akem jurtu abdi da milto te gira channel ike nya subscribe igo chun daga dina kuta kana ke setti kaninu wajinin lalu ga file filadu yo kanimmo debi sirite filadu ga fijadu hala kamini situ javascript faya damudani oje churan de nya kanjeru ra chura as ke setti wante nunu bachu da kamnu male da for loop ti faya damu for loop ira chura for loop ira ti hala kamina ka faya damu dandenyu sejeru wajinin lalu da fira chura wani kun yo kanimmo multiple choice kana kane wani deve chu amma gas ke sati variable to kun qaba variable kuni ak harri object gara gara of ke sa qabu da yechura variable kana gubara ti wanti sinu bechu da kabdani ga finis dai binisi asmo ke sa jira yechura amma fukenya bi bifa object da ina kane ni wani de jiro yechura Gafin cike su jiru malida hanuri oromiya isa jeda kana bodde shenku malida turar takani darbu gote chu sababin sa wante nun inputi khara kam user ir kafura chajira khara prompti sababi devi prompti rate ala kanani new line go chu rafi kan nu gargaru da chu erga kana gone bodde worren kun malida filanno sa da chu worren kun na dama gimbi fin finne fandalle kan jeru kuni chu dundun sani malida devi o kanimo filanno sa na da chu Devi kan tau fi mo sakami na isa kana da isa yare jadu na ina chu as kesa kan jiru ndum tuju ma dera gafi da chu da gaba ba ti gafi ndum tu mal kesa jiru as kuba kana jiru chu da kana fi yu amma ga as kesa wor rangeran kana ku ma san jiran itti di ifne wanti nun gonu ga ma dera gafi kope fan ne jira chu da gafi re kope fan ne bo de mo ma dera wanti nu afu nam nu kun mo gafi kana yero koro mutti ma dera kapti ka ba chu da kapti Kapti ini sama mama mereka ram mazero lah curi sabiin sama lebi korma ada karena gon kuma sabi infurati injuru fija curi amma ga karena erka jadi bodde for loop dan mu gafi karena kan ni gafa ta movie debi sas akan ni kenugo cufi maljen aja curi ain kenya ni ta zero lah curi karena erka jadi bodde ain kenya mu lo kani mu indexingi kenya karena kesetim mu gafi leme kakamna amma gafi lesa nanti curi lengi zinsa yo kani mu limitin sa chur gafile jenne malgona bakana ti len gizi jenna chur kana erge gone bodde maga gafinu kamnu gafi sa di kofad kana fiyu ay ngenya lezans ri da chur gababati kana bodde increment dira chur bakana ti mo kana erge gone bodde as ke setu ne variable tokko erge gone bodde bakana ti ga malala gafile sana tu provide gona abna makana fi erge provide gone fi mo devi sa yo kanimo gafi ni debi susana irkafuna jechun kana hiyo bakka kanatti debi isa jenna jechun debi isa ke enyu kenura isa userin sun kenura yo kanmo namni qoromu sun kenura jechun anni kun kana bodde bakka kanatti malin furanna prompt ira furanna jechun prompt ira ga jenna e bodde prompt kana ratti ga ma malgo na se jedu da prompt kana ratti ga file sana malgo na akani display go dof kona jechun gafi sa kamini gafi index ira ni jechun kana fiyo ala kana narga gone bodde gafi san ke sa momma sin momal tujur wanta la majir debi da fi gafi tujur amti as ke sa chura gafi le kana ke sa kan juru malira gafi fi debi da chura kana fiyo kana ga la man sa wudu ka de su fi barwa cha amti jun gafi ga ba cara sa wi de kana fiyo as ke sa sa ga min is na fi chura sa gafi de sna fi chura gafi kana yero de sinu fit nam chukun malar ga chura prompti sarati gafi chani arga chura gafi char game mode bi kenna chud amma si gamos ke seti malala condition isa kana ifi fa yadamu dani gafi ni debi ni kenne sun okay nya fi debi ni sai chud debi nam ni sun yo kan mo nam chi qora mo sun kenne gafi ke nya sanarra yo kan mo bakka kana ti mal jenna gafi le nun ds ni sana ke sa malala debi sa ifi bakka kana ti wanna debi jenna chud na yero jennuti as ke setti ga fijen as ti moru ne debi sa cheki gona chu debi nam chi genne fi debi ga fi sana sa sirri chu da wanti nun na stol ke ka ba jun kan erga gone bodde nam chi kuni yo wanti kun yo kan debi ni genne fi debi ga fi gana chi ra juru yo wal kite te mal lin ta chu da qabti nam je sana mal ta qabti sa inda bala chu da me kan to kon da bala chu da to kon erga da bale bodde mo alerti ratti mal je chu ni ga ba argatet argatet dani chur kan erga jere ni bodde
yoo namichi kun immoo hin arganne ta'uu fakkeenyaaf deebiinsaa fi deebii inni kennee fi gaaffileen inni deebii sanaaf qophaa'e yoo wal qixxamite ta'e immoo bakka kanatti maal jechuudha alertii irratti deet jedhaan jechuudha haala kanaanidha jechuudha as keessatti yoo inni deebicha argate waan ta'e jechuudha fakkeenyaaf meeyaa ilaallu. Handeerroo Oromiyaa eessaa deebii sirriin ta'an hin galcha abdeet ta'ee bokkuu maalidhee deebii sirrii ta'e hin galcha harkattee ta'ee faayyaa caacuu maalii faayyaa dubartiidha deebii sirrii harkattee ta'an jiru jechuudha. Ergan argadhee booddee garuu maallaaf gochuu qaba gaammasii wanti itti dabaluun nurra jiraatu maalidha gaafii kana erga gaafatamee xumuree namichi kana maal argachuu qaba alertii isaa irratti yookaan immoo wanti alertii ta'uuf fi gaaffilee fakkeenyaaf leengisiisaa jechuudha leengisii kana jechuun gaaffilee fakkeenyaaf gaaffii sadii keessaa meeqa argattee ta'ennaan qabxii isaa sanaadha jechuudha qabxii maal ta'eera namichi kun argatteetta ennaan jechuudha gabaabaatti. Qabxii amma inni argate itti muudhaaf jechuudha erga kana goonee booddee amma gamaalidha yookaan erga kana goonee refreshii goonee fakkeenyaaf hin qoranna jechuudha. Mee deebii hunduma isaayyuu sirrii galcheen ilaale annoorroo Oromiyaa isaa fi Finfinnee argatteetta bokkuun maalii mallattoo nagaatii argatteetta faayyaa caacuun maalii faayyaa kabaja dubartiitii argatteetta kana booddee sadii keessaa sadii argatteetta jechuudha. Ammas keessatti ispeesii ishee kana gidduu asiin ispeesii xinnoon barbaaddi kan arga goone fakkeenyaaf immoo tokkoffaan an argadhame deebii sirrii argadheera lammaffaa mallattoo abbaa qabeenyaatti nannabaa tokkittiin of argachiisa fakkeenyaaf sadii keessaa tokko argatteetta haala kanaanidha jechuudha wanti nuni jechuu dandeenyu fooluuppii haala kanaan fayyadamu gaariidha jechuudha warreen akkasii keessatti fooluuppiini baay'ee murteessaadha jechuudha kana fakkaata kutaa itti aanu wal argina gaafii yaadaaf qeeqa qabdan koomentii gubbaa nuuf kaa'a kutaa itti aanu wal argina galatooma.